Harka fuunee akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya Keelloo Miidiyaa irraa odeeffannoo har'aan isinitti hima. Tibbana Shawaa Lixaa Aadaa Bargaatti lolli guddaan riphee loltoota WBO fi mootummaa gidduutti adeemsifamaa jiraachuu karaalee adda addaa himame. Lolli guddaan tibbana Shawaa Lixaa Aanaa Aadaa Bargaatti adeemsifamu qaamoleen adda addaa himaniiru. Lola kanaan mootummaanis ta'e WBOn injifannoo argataa akka jiran qoodani. Abaa WBOn fuula X jechuun Tiwiitira isaa gubbaan ibsa laateen lola dheengadda Sadaasa 2 bara 2024 Shawaa Lixaa Aanaa Aadaa Bargaa keessatti gaggeesseen loltoota mootummaa 190 ta'an ajjeesuu hime. Akkasuma kanneen 150 ta'an madeessuu, loltoota 45 ammoo booji'uu Tiwiitira isaa gubbaan barreeffama kaleessa katabeen ifoomse. Akka Abaa WBOn jedhetti haleellaa kanaan milkaa'ina waraanaa guddaa argachuu caqase. Hojjamtoota waraana mootummaati jedhu viidiyoo waraabee agarsiiseera. Gama isaan mootummaan Itoophiyaas tarkaanfii fudhataa jiruun riphee loltoonni harka kennataa jiru jechuun karaa fuula Feesbuuka Kominikeeshinii Shawaa Lixaa Onkoloolessa 27 bara 2024 ergaa maxxanseen himeera. Maxxansi Kominikeeshinii Shawaa Lixaa kun warri daandiin shanee dogoggora ta'uu hubatan nagaa filataniiru jechuun eegale. Itti fufees miseensonni ABO shanee gochaa hammeenyummaa humni kun uummata Oromoo irratti raawwataa jiru addeeffatan karaa nagaatiin godina Shawaa Lixaatti mootummaatti harka kennachuu itti fufaniiru jechuun suura waraana qawwee qabatanii dhaabbatanii akkasuma rasaasa sharaa irra nam'ee agarsiisuun maxxansa baaseen hubachiiseera. Ergaa maxxansaalee qaamota lamaanii jechuun ABO WBOn bahaniif kan mootummaa irraa akka hubatamutti tibbana Shawaa Lixaa keessatti lolli guddaan adeemaa jiraachuu nama hubachiisa. Haleellaa yeroo adda addaa WBO fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti adeemsifamuun hawaasni nagaan miidhaaf saaxilamuu gabaasaaleen mirga namoomaaf falman irra deddeebiin caqasu. Odeessa itti aanuun magaalaa Jimmaatti maallaqni sobaa osoo oomishamaa jiru meeshaa isaa waliin to'atamuu himame. Magaalaa Jimmaatti maallaqni sobaa abbaa 200 nama Amaanu'eel Goosaa jedhamuun osoo oomishamaa jiru to'atamuu poolisiin magaalichaa ifoomseera. Qajeelcha poolisii bulchiinsa magaalaa Jimmaatti waajjirri poolisii aanaa tokkoffaa qarshii sobaa oomishame to'achuu beeksise. Qarshiiwwan kunniin abbaa 200 baay'inni isaa 100,000 ta'e ayyama konkolaachisummaa koppii ta'an 4 waliin akkasumas maashina qarshicha oomishe waliin to'atamuu ibsamee jira. Qarshiin sobaa kun magaalaa Jimmaa ganda hirmaataa Maantiinaa keessatti to'atamee jedhan. Dargaggoo Amaanu'eel Goosaa akka jedhamu jiraataa magaalaa Jimmaa ganda Saxoo Saamaroo ka ta'e otoo bittaaf gurgurtaa gaggeessuu heeruu hawaasaan to'atamuusaa gabaasichatu ibse. Biyyattii keessatti maallaqni sobaa akkaan faca'anii akka jiran himama. Inumaa qarshiin abbaa 200 hedduun of eeggannoo akka barbaadu gabaasama. Oduu itti aanuun suurri barsiisotaaf nyaanni laatame osoo nyaatanii miidiyaa hawaasaan faca'e namoonni akka komatan taasise. Sagantaa maaddii barataa jedhu bulchiinsa mootummaa Itoophiyaa akka paartii PP kana keessa haalaan ho'aa jira. Barattootaaf mana barumsaatti nyaanni akka qophaa'u saganteeffamee hojjetamaa jiraachuu karaa miidiyaalee qabuun irra deddeebiin mootummaan ibsaa osoo laatu argama. Akka ilaalcha mootummaatti barattoonni hanqina nyaataa qabaachuun akka barnoota hin hordofne danquu himama. Qulqullina barnootaa mirkaneessuufis barattootaaf mana barumsaatti nyaanni akka qophaa'u jechuun labsiin darbee hojiitti hiikamuusaatu himama. Sagantaa nyaataa barataaf mana barumsaatti qopheessuu jedhu kun baadiyyaa Oromiyaa keessatti bakkeewwan hedduutti akka saamichaaf ulaa banettis namooti komatu. Kunis nyaata barataaf jedhamuun qonnaan bulaarraa midhaan kuntaalaan guuranii gara maallaqaatti gurguratu jedhamuun gungumama. Bakkeewwan kaanitti ammoo nyaata barataa mana barumsaatti jechuun boqqolloo waadame ijoollee xixiqqootti kenname har'a immoo akkuma kana barattoota barsiisotaa sooru sagantaa jedhuun barsiisotaaf mana barumsaatti nyaanni qophaa'u akka eegaletti miidiyaan qoodamaa jiraachuu kan agarsiisu suuraan barsiisota tarree galanii nyaata nyaatan agarsiisu marsaa miidiyaa hawaasaan tamsa'eera. Dhimmicha ilaalchisee barreessaa Hinseenee Makuriyaa akka eeretti miiraan namoota kaanii hin beeku, anaan garuu keessa kootti salphinatu natti dhaga'amaa jedhee katabeera. Barsiisaan silaa dhalootaaf dungoo ta'uu malee akkamitti jireenyi isaa conqolaa'ee dirree harka qalleeyyii galee nyaanni inni sooratu mana barnootaatti tolfamee akkanatti kennamaaf hiyyummaanis kabajaadha qabaa. Barsiisaan akkanatti jiraachuuf dirqame fuula barattootaatti hagam kabajaa argata ka jedhu Hinseeneen haala kanaan suura barsiisota arguutti gadduu isaa ibse. Ani mataan kiyya tibban barataa ture huccuu fi kophee barsiisonni keewwatan argeen yooman barnoota xumuree yuunivarsiitiidhaa eebbifamee gosa uffata barsiisota kiyyaa uffadha jedhee hawwaan ture ka jedhu maxxansi Hinseenee kun barataan hanguma barsiisaa kabaju barnoota isaa akka hordofu hime. Kana gochuuf garuu jireenyi barsiisaa yoo jijjiirame akka ta'etti caqase. Oduu keenya birootiin Gujii Bahaa magaalaa Adoolaa Waayyuutti halkan dheengaddaa abbaan warraa haadha manaa ajjeese. Kibba Oromiyaa godina Gujii Bahaa Adoolaa Waayyuutti dubartiin Aannaa Bokkoolaa jedhamtu abbaa warraa isheen ajjeefamuu maddeen adda addaa himaniiru. Adde Aannaan Sadaasa 1 bara 2024 galgala abbaa warraa ishee Ajjamaa Yaadasaa jedhamuun ajjeefamtee jedhame. Du'a Annaan booda bakkichatti jeequmsaa deemaa akka jirus baramee jira. Yakki dubartoota irra ga'u Oromiyaa keessatti hammaateera. Kanaan duras kibba Oromiyaa keessatti dubartii mukatti hidhamtee osoo reebamtu miidiyaa hawaasaan gadhiifame dheekkamsa kaasee ture. Torban darbe keessaa immoo lixa Oromiyaa magaalaa Naqamteetti dargaggoonni yakka gudeeddii shamarran lama irratti raawwachuun viidiyoo waraabanii lakkisuun hawaasa mufachiisee ture. Dargaggoonni yakkicha raawwatan to'atamuu qaamni nageenya magaalaa Naqamtee gidduu kana miidiyaaleef ibseera. Oduu keenya birootiin barattoonni Oromoo Yuunivarsiitii Injibaaraatti imalaa turan faannoon danqamuu himame. Barattoonni Oromoo gara Yuunivarsiitii Injibaaraa imalaa turan loltoota faannoon of duuba deebifamuu gabaasaaleen ba'an ifoomsaniiru. Barattoonni kunneen Onkoloolessa 24 bara 2024 loltoota faannootiin erga adeemsi muraasni isaan hafee magaalaa Amaanu'eel ga'anii of duuba akka deebi'an faannoon ajajamanii. Imala gara yuunivarsiitii dhorkamuun erga duubatti deebifamanii booda magaalaa Dabra Maarqositti deebi'uun achi buluu himama. Yuunivarsiitiin Dabra Maarqos akka isaan Injibaaraa gahan haala mijeessuuf waadaa galee guyyaa 2 mooraa isaa akka bulches gabaasni arganne ibseera. Ta'us barattoonni kun amma haala danqamaa keessatti kufanii akka jiran gabaasame. Duratti deemuufis ta'ee duubatti deebi'uun kan isaan yaaddesse. Kanarratti barattoonni barnoota isaanii goolabuuf jedhan yaaddoo nageenyaaf yuunivarsiitii isaanii ga'uu hanqachuutti dhamaatii waggoota dheeraa duraa badaa jiraachuu maddeen miidiyaaf himaniiru. Oduu keenya dhumaatiin Somaaliyaan imbaasii Itoophiyaa mooraa masaraa mootummaatiin ala baasuuf karoorfachuu ibsite. Mootummaan Somaaliyaa imbaasii Itoophiyaa mooraa masaraa mootummaa Somaaliyaatiin ala baasuuf karoorfachuu ministeerri dhimma alaa Somaaliyaa beeksise. Mooraa imbaasii Itoophiyaa iddoo kana dura turetti akka deebi'u kan taasifamu ta'uu ministeerichi ibsa miidiyaaleef laateen beeksise. Teessoon imbaasii Itoophiyaa masaraa mootummaa Somaaliyaa keessa turuu ibsuun taateen kun Somaaliyaanota hedduu mufachiisuun ibsameera. Kanaafuu imbaasiin Itoophiyaa iddoo duraan turetti akka deebifamu akka taasifamu ibseera. Iddoon imbaasiin Itoophiyaa duraan ture tajaajila homaa hin qabu waan ta'eef mooraa sana haaromsinee imbaasichi garasitti akka geeddaramu taasifna ambaasaadderichatu jedhe. Kunis yeroo yoo hin taane teessoon imbaasii Somaaliyaa Finfinneetti argamu mooraa masaraa pirezidaantii Itoophiyaa keessatti akka ijaaramu gaafannaa jedheera. Ibsi ministeerichi baase kun waldhabdeen biyyoota lamaan gidduutti uumame jabaachaa dhufuu akka agarsiisu gabaafamee jira. Egaa dhaggeeffattoota keenya odeeffannoon har'aaf qabanne kana fakkaata. Kafacaasaa boriin haga walitti deebinutti nagaan nuuf tura.